Ameerikaan hedduu galatoomaa. Galatoomaa naaf ta'uu keessanii. Mariin keenya har'aa waa'ee marii guutuu biyyaa kan Itoophiyaa ilaalchisee ta'a, obbo Baay'isa. Mariin guutuu biyyaa jechuun maal jechuudha? Marii guutuu biyyaa jechuun kun seenaa biyya keenyaa keessatti waan haaraa wanta ta'eef akkana jedhanii define gochuun isaa hin cima, garuu gabaabumatti maa inni marii sabaaf sablammii gidduu, sabaaf mootummaa gidduu, mootummaaf mootummoota gidduu akkuma jirutti, garuu dhukkuba saba sabaaf sablammii sana keessa jiru, biyya sana keessa kan jiru kan deebifnee wanta irratti ilaallee, maaliif har'a iddoo irra jiru kana akka irra jiru kanatti geenye, maaliif kan biraa ta'uu dadhabne kan jiru irratti dubbachuudhaa fi hunduma namaa wanta ilaaluudha. Dogoggoraan garuu namni baay'een akka naga'utti waan mootummaa fi saba gidduutti, mootummaa fi dhaabbata siyaasaa, paartii siyaasaa fa'aa gidduutti wanta kun fakkeessanii haa ta'u, garuu kun dogoggora. Mootummaa miti kan mareen kun godhamu. Kuni national dialogue jedhama. Nation guutuudha malee mootummaan garuu keessa jira akka tokkotti. Akka kallattii tokkotti keessatti argama malee mootummaa miti, waan mootummaa wajjin haasa'amu. Yaadi isaa kun eessaa madde? Yaadi kun kan madde NGO irraatii madde. Individually baay'ee haasa'amaa ture, garuu walitti qabee kan gudunfee sirriitti irratti hojjete Destiny Itoophiyaa kan jedhu beekamaadha. Kana dura Doktor Sanaari kan irratti qopheessanii milkaa'anii turanii, erga dhuma booddee kanatti deebi'anii kan jalqabe sadii ta'anii memorandum of understanding kan warra farramanii Destiny Itoophiyaa kanaa fi dhaabbilee poolitikaa siyaasaa warra officially registered ta'e miidhaa boordii jalatti jiranii fi Ministry of Peace ta'anii memorandum of understanding already October 2020 waliin mallatteessan. Isa booddee dhaabbata shanitti dabalanii nama wanta akka Jalfooroo kan jiru jira, Initiative for Change Commission kun jira, Center for Research Development, Yaasaaf maal saddeet ta'anii kan wanta kanarratti already waggaa 2 hojjechaa turan. Kuni kan jalqabame Haacaaluun iyyuu hin ajjeefaminii, utuu lolli nooltiin kun hin ka'in turedha yaadni kun kan qophaa'aa ture. Mootummaan keessan ture wanta kana, garuu objective isaa kan turkeessanii fixanii akka mootummaan ofii isaa hojii kana irratti hojjetuuf hojjetamaa ture. Kan biraa namoonni tokko tokko akka jedhanitti paartiileen tokko tokko itti hirmaachuu qabu, warri kaan immoo itti hirmaachuu hin qabanii, wanta akkasii jedhama. Eenyu kan irratti hirmaachuu danda'u? Kuni national dialogue kana yommuu hojiin isaa jalqabee, agendaan isaa bahee, maal hojjetama kan jedhu maqaan kennameef MIND jedhama. Abbreviation isaa Multi Stakeholder Initiative for National Dialogue jechuudha. MIND. MIND initiative multi stakeholder kana keessatti lammiin Itoophiyaa namni keessa qooda fudhachuun irra hin jirre hin jiru. Kuni waa'ee waan darbe irratti dubbannee, qaawwa darbe waggaa 150 keessatti qaawwa sana jira identify goonee qaawwa sana guutuu wanta ta'eef namni keessaa kun jiru. Namni baay'een dogoggoraan garuu amma warri terroristii jiranii paarlamaan fa'aa identify isaan godhaa keessan galanii, loltuun fa'aa keessan galanii, wanta akka jiru miti kun. Kun dhugumaa warra poolitikaadha wrongly san akkas jedhamanii kana miti yaadni national dialogue. Kuni warra paartii siyaasaa miti. National dialogue format isaa booda irratti haa ta'uu dandeenya akka inni itti maal akka inni itti gara fuulduraatti adeemu, garuu namni keessatti argamuu hin dandeenye jiru. Dhaabbannis namni kan kana keessaa hafu. Akka seeraatti kan deemuu danda'u amma koomishiinaroonni filatamaniiru. Hin filatamu innuma process isaa. Koomishiinaroonni kun isaan miti kan yeroo oolchu wanta kana. Isaan akka formal secretariat wanti tokko uumu. Unlike warra mircaa boordii fa'aa warra ofii isaaniitiin implement godhu miti jarri kun koomishiinaroonni. Koomishiinaroonni kun akka secretariat ta'aniitu expertoota dura maal jedhu identify godhu rakkina jiru. Rakkinni irratti dubbatamuu danda'amu maali? Kan irratti gara fuulduraatti dubbatamee yaadamu baay'eetu jira. Wanta akka fakkeenyaaf maaliif waggaa 150 akka state itti biyyi kun jiraatte, maaliif state ta'uu dadhabe? Maaliif Itoophiyaa kan tokko maal rakkinni isaa? Nu booddee warri ta'an, warra akka Faransaay fa'aa, Xaaliyaan fa'aa, nation state ta'anii, Itoophiyaan amma biirii 85 qabdi, afaan 85, aadaa 85 qabdi. Kanaatiif kana fa'a irratti haasa'amu, maal rakkinni isaa maali? Sabni kun maaliif walii adeemsi tokko uumuu dadhabe? Maaliif immoo, fakkeenyaaf, rakkina keenya yeroo mandaa maaliif humnaan hojii gochuu yaalla? Maaliif nagaadhaan dubbatanii akka biyya warra kaaniitti yaadaan yaada falminee, yaadni kun aangoo argatee, abbaan immoo karaa sabaatti, deeggarsa sabaatti dhufee maa aangoon fudhate gosaa keenya keessatti? Maaliif humni, maaliif bilisaatii goolii taphata gosaa keenya keessatti? Waan baay'ee jira, gara fuulduraatti yoo barbaachisaa ta'e irratti dandeebi'a. Wanta kana irratti identify godha firiin kun. Ofii koo identify godhan, expertoota involve godhu bakkeedha. Expertoonni kun biyya keessa ta'uu duwwaan irra jiru. Nama bakkee itti qacaruu danda'u, dhaloota warra keessaa keessaa ba'anii keessaa keessaa danda'u. Expertoota karaa karaa jiru, waan baay'ee jira. Maal maaliif alaabaa irratti hojjetan? Alaabaa kun kan seerri ittiin kun maaliif keessaa keessatti takkaadhuma jireenya keenya keessatti sabni keessaa kennu mataa isaatiin baafanne? Maaliif akkana ta'ee jira? Waan akkana akkanaa kana koomishiniin kun walitti sassaabetti geessu warra expertii jiran, isa booddee akka implement ta'u immoo advisory godhu expertoonni. Malee koomishinaroonni kun warra hojjetan just secretariat. Expertoota kan wanta kana identify godhu. Maal akkatti identify godhan immoo, fakkeenyaaf, Itoophiyaa keessatti organizationiin international, no, national women lawyers association jira. Itoophiyaan teachers association jiru. Gaazexeessitoonni, warri gaazexeessaa kana qabu hundumtuu dhaabbata dhaabbata qabu. Maaliif dhaabbatan jedhu? Maal hojjechuudhaaf? Egaa siltaana kan isaan barbaadan waan irratti guuttachuu wanta ta'e, wanta kana hundumaatti hawaasa biyyi jiru keessaa keessaa hundumaa, institutionii jiru hundumatti rakkina isaa fidatee dhufa kana. Basketii sanatti ganna rakkina isaanii. Komishiniin kun rakkina kana basketii sana keessaa fuudhee expertii expertii jira. Expertoota kana kan saba kana walitti fidee, rakkinni keessan akkasii, eeyyee, akkamitti sochii godha, wajjin dialogue godha, kana yaadni dialogue kana. Tole, namoonni tokko tokko yeroo dubbatanii, fakkeenyaaf, kaaba biyyattii fi mootummaa gidduutti, mootummaa federaalaa gidduutti rakkina uumame araarsuu fi gama kaaniin immoo mootummaa ce'umsaa dhaabuu fi kan akkas akkas jedhanii haasa'an jiru. Inni kun marii kana keessaa waan ka'ee dubbatamudha. Hin jiru, kana marii kana irratti naasa waa'een inni immoo line kan biraa qaba. Rakkinni northii jiru, rakkinni western Oromiyaa keessa jiru kun, Oromiyaa bal'aatti jiru kun hundumti, inni immoo arganuu kan biraa. Inni already processii qaba. Fakkeenyaaf, mediationii jalqabaniiru, walitti fidu araarsuudhaafi, formal isa ta'u, informal isa ta'u, inni mechanismii mataa isaatii qaba kun. Kun isa about political power. National dialogueiin waa'ee political powerii miti. Dhukkuba saba kana keessa jiru hundumtuu eelaa baatee deema, waa waa qaba. Eelaan sun of course ingiliz maali, political reflection godha. Power reflection godha. Garuu eelaa kana dinnee identify goone, qonnee baafnee, erga baasee tokkotti gannannee booddee, akkamitti immoo eelaa kana dawaa arganna jennee irratti dubbanna. Kana kan dialogue sun ta'u. Tole, akkuma ammas hin jettan, mariin inni kun kan hundumaa all inclusive jedhanii kan dhiyaatedha. Negotiation kan jedhamu kan biraa jira. Mariin adda addaa. Inni kun warra sanarraa maalitti adda? Amma fakkeenyaaf inni kun rakkinni inni kun negotiationiin inni kamaa jettan. Maaltu adda godha inni guutuu biyya? Dialogueiin biyya keessa baay'eetu deemaa jira. Mataan koo kanan beeku, fakkeenyaaf, du'aa Caaluu booddee Arsii, Baalee keessatti lola guddaatu ture, nama baay'eetu du'ee, qabeenyaa baay'eetu manca'ee. Isa keessatti informaalii warra argeera. Personally iyyuu wanta kana participate keessatti godhee argeera. Kan akkas hojjetan isaan walitti fiduudhaaf baay'eetu jiru. Adda grassroots jedhama. Isheetii baay'ee jira. Garuu national dialogue kana they confuse. Warri national dialogue kana kun mootummaadhaan አጠቃላይ አገራዊ ብሔራዊ እርቅ kan jiru jira. That's not national dialogue. ብሔራዊ እርቅin kun hunduma political poweriidhaan ብሔራዊ እርቅ coreiin isaa national reconciliationiin kun mootummaadhaaf aangoo siyaasaa fudhachuudhaaf, political powerii. Walii walitti fidanii yookaan mootummaa kana irraa bu'ii jedhu, yookaan wajjin share goona jennaa, yookaan transition, inni political poweridha. That's not national dialogue. It's about national, inni kan biraa. Isa oofa namni baay'een inni jira. Paartiileen adda addaa dhiyeessaa jiru. Mootummaan bakkees immoo kan dhiyeessan jiru. That's totally different. Inni sun isaa political power or power sharing jedhaaf deeman jechuudha. Marii saganteeffame kun biyyoota kan biraa keessatti lafatti hojiirra oolee isin beektan jira? Biyya keenyaaf haaraadha. Biyyuma bakkeeyyuu baay'ee common wanti isaa yeroo hundaa wanta jirurra oolu miti. Garuu ollaan keenya amma keenyaan successful irratti hojjechaa jiru. Waggaa baay'ee irratti hojjetaniiru. Maaliif asumaan qabeenyi itti dabale, namni baay'een wanta kana darbii meeqa, waggaa 1, waggaa 2 akkasii jedhu. National dialogueiin wanta more or less wanta dhumu miti. Rakkinni society keessaa dhuma deema. Wanta waggaa 2 akkasii jettee uumtu wanta kana akka seeraadha. Yoo dhaabde iyyuu wrongiidha wanti kun. Maaliif itti deemuutu irra jira. Keessumatti kan keenya immoo seeraan waggaa 150 kun waggaa 100 keessaan bahu. Keessa jira. Kana immoo baasuudhaaf amma akka namni yaadu waggaa 2, 3, waggaa 5 meeshee longer akka kootti, akka warra expertii irraa dhaga'utti sammuu ilaalu, baay'ee deemuu danda'a wanti kun wanta irratti mootummaa. Egaa isa marii guutuu biyyaa jedhamu kan Itoophiyaa kana keessatti qoodi mootummaa maali? Mootummaan advantage inni qabu organizediidha, institutioniidha, hunduma qaba, army qaba, poolisii qaba, administrationii qaba, bureaucracy qaba. Kanaatiif wanta expertoonni dhiyeessan kana facilitate gochuu danda'a mootummaan. Kanuma roleiin isaa. Wanta kana qabaate waan tokko qabu. Just facilitate, humna qaba, humna materialii qaba, humna qaba, accessii qaba. Waan expertoonni fidanii, fakkeenyaaf waa'ee alaabaa Itoophiyaa kana irratti waliigala discussii tokko jira, Gimbii irratti jiranii fakkeenyaaf dubbatanii, akka inni Gimbii irratti ta'u mootummaan kun gargaara jechuudha. Yaadan kennu, waan kennu mootummaan hin beeku wanta kana, tokkoffaa beekumsaa hin qabu. Kana expertoota kan beekumsa kana qaban kan fidanii walitti janaa fidanii cuunfanii yaada nama keessaa baasanii kunoo kana rakkinni jiru jedhanii kan lafa kaa'an expertooti jiru. Komishineroota miti. Komishineroonni kun facilitate godhu akka mootummaatti isaan tume independentiidha. Garuu horii hin qabanii, makiinaa hin qabanii, humna hin qabanii, wanta akka hin qaban, poolisii hin qaban. Kanaafuu mootummaan isaan kana gargaaree facilitate godhaa jechuudha. Horii mootummaa kanuma kan gargaaru. Gaaffii koo xumuraa irratti, fakkeenyaaf gareelee mootummaan shororkeessota jedhee ramadee jiru akka Adda Bilisummaa Uummata Tigraay, akkasumas immoo humna hidhatee kan Waraana Bilisummaa Oromoofiin jedhan, kan mootummaan immoo shaneedha ittiin jedhu. Warra akkasii yoo haala addaan ilaalamu mootta? Akka seeraatti waan tokko biyya sana keessatti namni lammii biyya sanaa ta'e tokko shororkeessa jedhee moggaase isis hundumtuu mirga qaban keessatti qooda fudhachuudhaan. Hundumatti. Akkamitti practically fudhatama kan jiru garuu yaadi maaliif fakkeenyaaf TPLF ka'ee lole yookaan OLAn maaliif ka'ee lola kan jiru kuni jara sana gaafatteetu wajjin negotiate gootanii du'aatti, of course you have to include them. Dhufanii ta'anii kanaaf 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 lolla, kanaaf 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 rakkachaa jirra, kan nu barbaannu immoo kana kana lafa kaa'u. Political issue garuu kun societal issue, saba Oromootu kana barbaada, nagaa barbaada, kanaa of bushinaa yommuu jedhan lafa kaasan, then warri expertiin kana fidanii rakkina kana solve gochuudhaafi kanas ta'utu irra jira jechuudha. Kun jechuun physically dhufanii negotiate godhachuu miti warri OLA. It doesn't have to be. Isaan yaada isaanii kennuu danda'u ta'anii. Participation garuu